Irraahii waan Rabbi hin tahinii qodhaa godhuun iijaabu maa laysa biwaajibin lihuduusi amrin jedhan. Yoo mucaan kun naa fayye Abaadiriif waan akkanaa, Abdarqaadiriif waan akkanaa, Sheekh Husseeniif waan akkanaa qodhaadha jechuun ka. Jecha Rabbiitiifi baaba. Jecha Rabbiitiin ragaadha. Sahaabaan Nabii qodhaa Rabbii ni guutan. ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Guyyaa balaan isaa dheeraa ta'e guyyaa qiyaamaatiin ni sodaatan firraa eegan. وقوله. Ammaas. وما أنفقتم من نفقة. Horii irraa waa ni baaftan nafaqaadha jettanii. أو نذرتم من نذر. Takkaahuu qodhaa irraa waa ni baaftan qodhaadha jettanii. إن الله يعلم. Rabbiin ni beekaa jedhee isinii galcha. Qodhaan qodhaa Rabbii yoo taate, ta shari'aa yoo taate gaari. Yoo Rabbiin nama kana naa fayyise, masjidaa fi waan akkanaa hanna. Yoo Rabbiin anumaahuu na fayyise, gara hajjiitiin deema. Akkana jedhanii qodhaa godhan. وفي الصحيح عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jiru. قال من نذر أن يطيع الله. Man nadara namni qodhaa godhe qaalii Rabbii godhuudhaaf irra qodhaa godhe falyuxi'ihu qaalii Rabbii haa godhu haa ka nazrii sanaa guutu. ومن نذر أن يعصي الله. Waman nadara namni qodhaa godhe immoo Rabbi dilaawuu. فلا يعصيه. Falaa yacsihi nazrii saniin guuta jee Rabbitti hin dilaawin. سبحان الله. Allah kullachuu.